Hi family jira jirtu baga jiraattanii hedduu tokko koomantiin keessan hedduu tokko nama kolfisiisaa jechuudha. Koomantii namoota hedduu dubbise baay'ee tokko nama kolfisiistanii maali ani kan jedhu ustaaza sila maleeyikaa nyaatteen dhuyne maleeyikaa rabbii seetammoo maaltu fuudhuu dhoorga. Wallaahi baay'ee tokko na kolfisiisaa jechuudha koomantiin keessan. Maleeyikaa seetanii maleeyikaa akkuma keessan jechuudha. Akkuma ilma namaa kamuu innillee fuudhuu danda'a. Maaliif fuudhuun isaa kun ajaa'iba isinitti ta'ee jedhaa baran warra shamarranii jechuudha. Maaliif fuudhuun isaa kan ajaa'iba isinitti ta'e? Maali inni hin fuudhu? Maali maleeyikaadha? Akkanatti ta'a. Akkuma tokkotti ta'a namni hin fuudha. Akkasuma koomantiin lammataa maal jedhaa salaamtaa isin gaafachuu hin daganne assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kee jalatti argamtan jirtu my family baga jiraattanii ammallee jiraadhaa hedduu tokko naaf galatoomaa kan duraanillee kan ammallee kan jalqabarraa gammaan afaana turtan galatoomaa baarakallah fiikum jazaalakum khayran. Hedduu tokko naaf jiraadha isiniin jedha kan alaa kan biyya keessaa xiqqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu jiraadha isiniin jedha rabbi ajamaraadha isinii haa guutu. Egaa koomantiin lammataa tokko immoo akkana jedha. Tuni faaxeedha jechuudha. Ustaaz Ibsaan fuudhaniiree jette. Fuudhaniiranii jennaan namni Ustaaz Ibsaa argate nama jannata addunyaa argatee analleef rabbiin kan akka isaanii kana naaf hiruu jette. Aamiin rabbiin kan akka isaanii kana isin maraafuu warra singilii taatan haa hiruu. Hedduu tokko nama kolfisiisaa koomantiin jechuudha. Koomantiileen baay'eedha kan nama kolfisiisu. Namni hundi isaatu yaada garaagaraa dubbataa jechuudha. Rabbiin isiniif haa laaffisu jechuudha. Isinillee kam akka isaanii kana rabbi isin haa badhaasu. Dhugaadha namni Ustaaz Ibsaa argate carra qabeessa. Huural aynii jannata keessa akka waan argateef jechuudha. Namni Ustaaz Ibsaa argatee kan dubartiin meeqa jaallattu kan dubartiin hisaaba hin qabne meeqa jaallattu namni isa argate carra qabeessa jechuudha. Carraan isaa addadha jechuudha namni isaan argate dhugaadha namni Ustaaz Ibsaa argate nama jannata huural aynii argate jechuudha. Kanaafi namni kun carra qabeessa hedduu tokko jiruu isaa keessatti gammadee jiraata. Maaliif nama kana namoota hanganaan isaa hin beekamne waan jaalataniif akkasuma bultii kana miidiyaarra baasuuf himuun baay'ee tokko ulfaata. Namni hundi waan gaarii namaaf hin yaadu. Namni hundi maashaallah tabaarakallaa namaa hin jedhu. Ani gama kiyya isaan viidiyoo kiyya kana namni argu hundi na argaa. Kanaafuu hizbii takka hin qabu. Maashaallah tabaarakallaa irraa jedhee jira. Kanaaf warri maashaallah tabaarakallaa irraa jettan hundi keessanuu galatooma. Nama tokko viidiyoo isaa yoo ilaalan, suuraa isaa yoo ilaalan, sargii isaa yoo ilaalan, ilmaan isaa yoo ilaalan maashaallah tabaarakallaa irraa jechuu wayyaa. Maaliif nu hundaa rabbitu nu uume. Kanaaf nama tokko maashaallah tabaarakallaa irraa jechuun baay'ee bareeda jechuudha. Kanaaf namni ijji namaa gaarii miti. Namni hundi waan gaarii namaa hin yaadu. Wokaatarii kanaaf bultii isaanii miidiyaarra fiduu didanii hattaa YouTube channel isaaniitti irrattuu gadi hin dhiifne jechuudha. Viidiyoo gaa'ila isaanii akkasuma TikTok isaaniitti irratti illee gadhiisanii hin dubbanne jechuudha. Namatu suuraa isaanii fuudhee poost godhe malee isaan gadhiisanii viidiyoo hin dubbanne. Silaa YouTube channel isaaniitti irra gadhiisanii of dura gadhiisuu danillee ani hin beeku gadi hin dhiifne. Maaliif namni bultii ofii miidiyaarra baasuu hin barbaadu. Ejji nama hundaa gaarii miti. Kanaaf maashaallah tabaarakallaa irraa jennee warri maashaallah tabaarakallaa irraa hin jedhin maashaallah tabaarakallaa irraa jedha jechuudha. Rabbiin waan hamtuu nurra haa qabu. Khayritti nu haa jijjiiru. Bultii barakaa rabbi isaanii haa taasisu. Bultii gammachuma isaanii irraa dubbanna malee
ani histii takka hin qabu akkasuma hinaafa takka hin qabu jechuudha. Maaliif nama hundaayyuu hireen isaa garagaraa riskiin isallee garagara jechuudha. Ta isaan argattillee carrama isiiti haa gammachuu isii carraa isiiti jechuudha. Ka ustaaz ibsa namni marti dharra'u ustaaz ibsa namni marti hawwa argatte kuni carraa isiiti. Isinillee rabbiin carraa gaarii isinii haa baasu hiree gaarii carraa gaarii rabbi isinii haa baasu. Kanaafi mamii isinitti hin ta'inaadha. Ilmi namaa kamiyyuu inuma fuudha. Isaanis akkuma kenna ilma namaati. Akkuma kenna nama nyaatee dhugu jechuudha malee kamiti. Hin fuudhanii akka tokkotti hin ta'anii maaliif fuudhuun isaanii maaliif giraa nama gabbaa. Bultii ofii miidiyaarra baasuu barbaachisaa miti. Garuu namni miidiyaa tokko hin amanu jechuu waan tokko waan san haga akkas godhanii maaliif miidiyaa nama kana baratanii jiranii saniif jechuudha. Yeroo tokko gaafii namni gaafatu viidiyoo isaanii tokko arge jechuudha. Warri miidiyaa gaafii garagaraa nama gaafatan kana koomantii isaanii jechuudha. Deebii garagaraa kana akkami ustaaz jennaani namni miidiyaa fayyadamu tokko silaa deebii namaa deebisuun gaariidha. Garuu wama hunda deebii namaan deebisanii jedhanii turanii. Tarii sanilleef callisuun hin danda'ama. Saniif bultii isaanii ifa godhuu didan ta'a. Kanaaf kalaas nama rakkisuu hin barbaachisu. Namni bultii ofii miidiyaarra baasuu hin barbaadu. Kanaaf dirqiin miidiyaarra baasanii dirqiin akkana godhi jechuun hin taatu. Kanaaf isaanillee tarii kanaaf baasuudhanii namni hundi najaa hin bahu fuula miidiyaa kanarratti waa'ee bultii ofii jireenya ofii yoo miidiyaarra gadi dhiisu. Kanaaf bultii ofii miidiyaarra baasuu hin barbaanne gabaabumatti isaanii wanni isaan fuudha dhoorgu maal inni kanaaf mamii uummatatti ta'aa jira jechuudha. Isaan osoo hin fuune ta'e immoo deebii hin kennanii garuu deebii uummataa kennuu hin barbaanne yookaan immoo xura keessa deebii uummataa kennanii jechuudha. Yookaan immoo kennuu hin barbaanne akkuma kaleessa viidiyoo kiyyarra dubbadhe sanii bultii ofii miidiyaarra baasuu hin barbaanne osoo barbaadanii YouTube chaayinaaluma ofiitirra gadhiisanii akkasii rabbiin keeriyaa godhu bultii isaanii. Kanaaf namoota koomantii garagaraa barreessuu fi viidiyoo kana hojjedhe jechuudha. Koomantiileen baay'eedha. Akka gaafitiitti koomantiileen barreeffame baay'eedha. Hundi keessanuu galatooma hedduu tokko namatti toltanii maasha Allah tabaarakallaa rabbiin bultii barakaa isaanii haa godhu jettanii namoonni hedduun du'aayii gootanii jirtanii rabbiin isinirra haa jaallatu. Akkuma isin isaaniif du'aayii gootan sanitti isinillee malaayikaan nyaattee hin dhuyne du'aayii isiniif haa gootu. Nama maasha Allah tabaarakallaa namarraa jedhe akkasuma innis ka barakaa haa ta'u. Nama du'aayillee namaa godhe akkasuma malaayikaan nyaattee hin dhuyne isalleef du'aayii gootii walaka jetti. Kanaaf maasha Allah tabaarakallaa irraa jedha bultiin nama kamiyyuu bultiin isaa haa barakatu aafiyaa haa godhatan namni jechuudha. Kanaaf maasha Allah tabaarakallaa irraa jenne hunduma isaatu ka fuudhe aniin gara kiyya maasha Allah tabaarakallaa irraa jedhe. Kanaaf bultii ofii miidiyaarra baasan ijji nama hundaa gaarii kan nama jaalatu jira kan nama jibbu jira. Namni hundi isin jaalatu namni hundi isin jibbu jechuudha. Kanaaf bultii miidiyaarra baasuun barbaachisaa miti. Ka baasuu barbaade hin baasa. Kan baasuu hin barbaanne immoo yooma dhiise wayyaa. Uma hundaafuu tawakkalna alallah jechuudha. Rabbiin nu haa eegu. Ija namaa irraa rabbi nu haa eegu. Hamtuu irraa rabbi nu haa eegu. Bismillah la hawla walaa quwwata illaa billah tawakkalna alallah jechuudha. Rabbiin nu haa eegu. Isatti tawakkaltu alallah inni nu haa eegu nu of eeynee hin dandeenyu jechuudha. Ilmaan keenyaa bultii keenyaa jireenya keenyaa miidiyaarra baasnu jechuudha. Rabbiin nu haa eegu akkasuma isaanillee rabbiin haa eegu. Maasha Allah tabaarakallaa irraa jenne yeroo hedduu irra deddeebisa. Hisdii namallee hin qabnu waanyoo namallee hin qabnu maasha Allah tabaarakallaa irraa jenne rabbiin barakaa isaaniif haa godhu. Haadha manaa isaanii bultii isaanii jireenya isaanii jaalaluma isaaniitiif gammachuma gaa'ila isaaniiti
irra deddeebinee viidiyoo dubbannee irraa gammanna malee wanti biraa takkallee hin jirtu. Kanaafi warroota komantii fi warroota mamii isinitti ta'uu fi akkasii mamii fi yaada garaagaraa keessaa ba'a rabbiin isiniif haa laaffisu. Komantiin hedduu tokkoon nama kolfisiisa. Ka dubbachuu barbaachisu jira, ka dubbachuu hin barbaachisne jira. Hedduu tokko nama kolfisiisaa jechuudha. Namni hundi isaatu yaan isaa garaagaraa. Ani garuu komantii keessanitti hedduu bohaaree hedduu isin kolfee jechuudha. Hedduu isinitti akkasuma maal godharree waan hin arganne tokko dharra'uun bilaasha. Waan hin arganne tokko hin dharra'inaa. Namoonni halaala teettanii nama tokko suuraa laaltanii osoo namni sun kiyya ta'ee osoo nama sana argadhee osoo namni sun jaarsa koo ta'ee jettanii namni hawwitan jechuudha. Waan oli hiixatanii hin dhaqqabne tokko oliin hiixatinaa. Hireen yoo rabbiin isinii katabe bakkuma isin teettan sana isinii dhufti jechuudha. Isin nama tokko suuraa laaltanii hawwitaniif namni sun osoo kiyya ta'e jettanii hawwitaniif wanni ta'u takka hin jiru jechuudha. Garuu waan rabbiin isinii lallabe waan rabbiin isinii katabe riskiin teessan jechuudha. Gwaadaa yookaan gola keessatti isinii dhufti jechuudha. Riskiin teessan osoo isin fagoo feetanillee taatanii osoo haga feetanillee dhokattanii riskiin teessan isin hanqattu. Kanaafuu wanni nuti yaannu, wanni nuti hawwinu, wanni nuti badhee dharraanu kuni wanni nu hawwineef nu ta'u tokko hin jiru. Rabbiin riskii gwaadaa keessatti bakka isin hin mul'annetti jirtan isinii dhuftu san rabbi waan akkasii hiree akkasii isinii haa fidu jechuu barbaadeeti. Kanaafuu hin dharra'inaa, waan hin arganne hin dharra'inaa. Waan hin taane tokko hin ta'a jettanii hin eegina jechuu barbaadetti warri tokko jechuudha. Komantii keessan kolfaan nama ajjeessaa dhugaa. Rabbiin isinii haa laaffisu. Rabbi kheyrii haa godhu. Ani komantii keessanitti dubbisee kolfaan du'e jechuudha. Akkasii waan bakka fagoo jira waan bakka hin agarre jiranitti rabbiin isiniif haa galmeessu isiniif haa katabu. Anallee rabbiin akka jaarsa akka ustaaz ibsaa kana akka rabbiin naa hiruu jettee akkasii rabbi si haa hiruu. Inshaallah rabbi isinii haa hiruu hunduma keessanuu.